bariitu tu jira jechaan. Laftiitti bariitii achuma irratti innoo ishee rafee gara hojii deemutu jira jechaan. Kanaaf iyyuu obboloota kiyya nama muraasaan amma keerii dalagachaa jiru. Nama muraasa yaa rabbi kiyya kan naganna bushitti naganna hojii. Kan naganna baaste nagaan deebisii nagalchi ka jedhu nama muraasa. Hundumtuu ana mataa kiyya kaasee dagannee jirra. Waaquma waaqessaa jirru dagannee jirra dhugaa dubbachuuf. Kanuma isiniin jedha obboloota kiyya adaraa keessanii baatii Ramadaama kanaa akka barri keenya nuu bilisoomtu, akka lammiin keenya tokkoomu, akka boo'ichi nurraa dhaabbatu, akka gaddi nurraa dhaabbatu, akka qoqqooddaa nurraa dhaabbatu, akka arrabsoon nurraa dhaabbatu. Rabbiitiin jabeessa du'aa inuu godhaa, rabbiitiin kadhaa galatoome. Jireenyi kee, baanii kee, galmi kee hababaa siifaa ta'u qaalii. Waan deemtutti milkaa'e, waan deemtu waan hojjettu hundumaa hababaa siifaa ta'u. Kana daa obboloota wanga beekumsa koo irraati jechaadha. Hanga nuu badde irraati. Rabbi keessaniin kadhadhaa. Yoo ta'ee sa'aatii 24 nama moobaayilii irra taa'ee nama guyyaa walakkaa sa'aatii nama daqiiqaa 10 rabbiitiin hin yaadannetu jira. Anuma mataa kiyya irraan kaasee jechaadha. Nama rabbiif daqiiqaa 10, daqiiqaa 5, daqiiqaa 2 laatee nama moobaayilii kana rafa hin keewwanne yaa rabbi isaa galatu hin jennetu jira. Keessumaa warroonni shamaraa, warroonni dhiiraalee mana masgiidaa deemanii kadhatu. Keessuma warreen shamaraa asuma otoo laayivii kana ilaallu dhugaa rabbi mana madamiitii hojjechaa turre achumarraa moobaayilii nama rafuutu jira jechaadha. Kanaaf iyyuu ka kaasee nama galchu rabbi, ka baasee nama galchu rabbi, gara deemu deemu rabbi, kan nama eegu rabbi. Kanaaf iyyuu ati immoo yaa rabbi na biraayi ni bamiin ati baasii na galchi, ati na eegi, ati na tiksi, ani humna qabu humna naa ta'i, ani firan qabu biyya ormaa kana keessatti, firan qabu haadhan qabu abbaan qabu, ati haadha naa ta'i biyya ormaa kana keessatti, ati abbaa naa ta'i, na jabeessi, na gambaasi, na galchi ka jedhu nama muraasa jecha. Kanaaf iyyuu obboloota koo otoo waan gaarii hojjenne, otoo waan gaarii dalagate namoonni hundumtuu, otoo waan gaarii dalagate rabbiin jechaadha. Biyya keenya ni bilisoomsa, biyya keenya ni tokkoomsa. Rabbiin jaalala sanuufaa kennu, rabbiin jaalala sanuufaa baay'isu, rabbiin warra walitti eekame, rabbiin ifama walii godhaa Oromoo kiyya keessuma kanan isin jedhu warri wal loltanii jiraatanii baatii soomanaa kana keessa ifama walii godhaa. Hammam iyyuu namni sitti haa balleessu, hangam iyyuu ani jecha ala keeyyuu si jala haa ajjeessu, ani waa barbaade sitti haa balleessu ifama naa godhe. Akka dhiifama naa godhe ati natti hin qabamiin, walitti hin qabamiina. Maaliif ati otoo nama wajjin walitti qabamte otoo obboleetti kee oddu, otoo obboleessa kee oddu akkamitti fuula rabbii teessee kadhannaa kadhatta? Akkamitti rabbiin si qibala? Onnee kee keessoo yookiin laphee kee keessoo madaatu jira? Namaaf dhiifama gootee hin jirtu, lapheen kee oturaa? Akkamitti rabbi kadhannaati kadhattu sana si qeebaluu danda'a? Siif hin qeebalu. Kanaaf iyyuu ati obboleessa keef obboleettii keef ifama godhe. Namoonni baay'een sooshaal miidiyaa kanarraa kan walarraa ibsaa walutu jira. Namoota baay'ee gaddafa, namoota hedduu ilaalaa ture. Kan maalitti haadha raawwatu jedhee ofirra darbee nama haadha isaa arrabsutu jira. Kanaaf iyyuu obboloota koo dhiifama waliif godhaa. Yoo isin dhiifama walii gootanii rabbillee gubbaa samaa irratti waan isin balleessitan hunduma isaa dhiifama isinii godhaa. Uummata Oromoo ani kanuma isiniin jedha. Uummata musliimaa ammallee irra deddeebi'uutiin baga gammaddan, baga rabbii baatii Ramadaamiitiin isin ga'e. Barri kun ka gammachuu waan yaaddanii hawwitanii kan argattan isiniif haa godhu rabbii. Rabbiin lafa hojjettan hundumaatti isin haa milkeessu. Kaayyoof karoora keessan isiniif haa gootu. Yaaddaaf raada keessan isiniif haa gootu. Waan isin itti yaaddoftanii, waan isin bira ga'uu dadhabdanii, waggaa dheeraaf yoomin bira ga'aa, yoomin qabadda, yoomin godhadda jettanii itti yaaddoftanii rabbiin otoo isin itti hin beekini isiniif haa gootu. Rabbiin isiniif haa kennu. Waan hawwitan hundumaatti isiniif haa kennu. Warreen jireenya naabbanne rabbiin jireenya bareedaa isaa isiniif haa kennu. Galatoomi qaaliko. Galatoomi naaf jiraadhu guddaa. Galatoomi iddootti kun bayra rabbiin dachaa torba godhee siifaa kennu. Kumaaf kitilaa siifaa deebisu rabbi. Dachaa godhee siifaa kennu. Rabbiin ka akka koo kanatti ka jireenya hin abbanne. Rabbiin jireenya isaa isiniif haa banu. Rabbiin jireenya bareedaa, buddeena bareedaa isiniif haa banu. Guddaa galatoomi qaalii koo. Rabbiin iddootti kun bayra dachaa jiraadhu. Guddaa galatoomi qaalii kiyya. Na jiraadhu. Keessumaa ijoolleen biyya Arabaa keessa jiru.
yom jirenya dabana umuri dan kan dem nejira yom qawuki yana dude qawako duchaden jirenya dabada kajin nejira jachan rabbin qawake sanisini gute jirenya baredasa gaila baredasa gaila rabbin jalatu gaila kama social media kanarra dubari tira la majalatte ratti walwaranto tontane gaila baredasa hi gaila rabbin jalatu rabbi sifakin rabbin akku madami si agodu ati gola madami tese madam jitte wamtamiti rabbin mosi tin fude iddo guddasa sikaye iddo guddasa isinkaye gaila gari sini kende warra iralle warra shamalalle wani yaddenu duma sini gute mana gari sini kenne jirenya gari sini kenne wa bareda sini kenne iddo guddaka isinakaw isinille madami ta isinille bonna maguddata guddatta biyafta addunyafta oromo kiya rabbini sina ballisu akka marga zarinke sana abayatu akka urji zarinke sana baballatu oromo kiya rabbini sina milke su wayadan ndumat rabbini sina milke su qali ko gudda galatomi doti kum bay rabbin da chatur bagode sifaken rabbin juruf jirenya ki amilke su rabbin dunya fa akhirati si amilke su rabbin wayadi si aqabachi su ya rabbi wadachi karorsi tetti si fa gutu rabbinati wadati yanne wadati nango da jetti yanne rabbin si fa kenu wadati hanko da jetti yanne rabbin hanke da jede si fa kenu rabbi wayadi tetti si amilke su nduma ke sa rabbin si amilke su ya da frade ke sa disini fa gutu rabbin adunya fa akhirata na tunduma ke sa amilke su rabbi la fayadda disinagesu rabbi somana kana somana gari sinifa godo rabbi ngureke sa wangari hada gesisu rabbi nijake sa wangari hada garsisu gamachu male gadda hinarkina gudda galato maoromo kiya baye to koisin jala da baye to koisin kabaja rabbi na dunya fa akiratis gudda galato Oda, welcome back in a gun of thing. Jirenya ke sana baba, kee ke sana baba, bani ke sana baba, galmi ke sana baba isini fata. Uda galatuma, juli support in the uta jirta. Uda galatuma, jirata. Jirata, oromoko. Bagena gun of the Oda, welcome to Injadira Kali. Aye, adanya chajira. Wow, baye bareda. Maninya charanjade? Akuma makasa dubatti sanada mal jeriski mala qolta amati enuti ergate injirtu beniye ergata sina wari wali episu barbadani wari rumada magari dufa taujita wari yada kabdani fotta sina yada kisenkin nada yada kisenda barchata gudda galatoma giftura topi wani raja rumkosa na kabacha jera jera bagana ganofte Ani si vergundan da ufen ergattu sen. Dirre ko bagana ga. Kamre eba. Waye. Peti nangusti. Kenaga. Waye wale kali na majerta. Akam saragi. Peti akam ayo jupa. Dirra jara feno bagana ga nufte. Benitti agaman jiruan. Oh, Africano, you are. Oh my God. Thank you so much, Africano. Thank you. I think, oh my God. Thank you so much, Africano. Thank you so much, Luca. Thank you. Hey, you don't speak Oromic language. Thank you so much.
I pray for you already, Africano. I say something nice, okay? Thank you so much. Thank you. Galato. Galenge, sa galenge gadi po ano po? Jera jera. Onen kani karo. Amma gama jera feni ye bagana ganu kani sinjeri ano po? Why feni ye connection ni keti? Connection ni keti. Anna. God bless you, Africano. God bless you, my pleasure. You are my pleasure. Ramadan Kareem. You are Muslim. No, I think you are Muslim, Africano. Fanny, yeah. Oh. Mali, one chan. Connection, Ida. Nati fakad. Amma sagalenko gulgulat anjuro. Amma sagalenko gulgulat anjuro. Amma barilga. Sinundanu bagi sininga ya sininja cajra. Waluman bagagenya, waluman bagagenya. Karena nanti gue rajut tuh, ya nanti soliru gaga. Bayi nanti jalan jadulnya bayi nih. Mali aja jadi beragut jatimon anjuru. Ani kesaku usul nama ibu sahuni desna jabeta. Bayi desna jab. Har menki yan nade bisti uyo she nade biste jette wa wan she nade biste sanati namil ka avekta anille yonna ma ebise baaye kesa kiya dasna jeta baaye se rane ba ebisa jertala aye feni ye feni ye baga kudatte sifa tau Luka Ramadan jalala sini patau asumada wali wali tikabam tani jiratani wali wali tibutani jiratani ifa mawali goda fele tira namota asirra jira namota turbata mila matuna jala jira namona skeza jirtan wali tikam tani yo jiratani wali ifa mawali goda sifi sera upulisako upuliti kut ifa mana agudije yomasana rapile ifa masini goda wali pisa yo wali wali tibutani jiratani Ifa ma wali goda sinin jeda namun ni baye commenti jalatis tae ya danis tae jechanis tae khara baye wal fachi sudandenya khara baye namni namatik abamudanda so ifa ma wali goda namni to komanga ifa ma wali king goretti karannan nuti karannu somman nuti som bilasha nu jalata ati jechada kana piyo ifa ma wali goda malikum assalam bagene kanu tani wadenu fader tan norai sinin jera Gifti koruga itu nama thula. Tukar jutta anum cerde ni. Sagaluma ke dageti ni neba ke bayi itu. Hero bo curen ke sename. Ya, warga hatta kena. Warga tu kujen jaga. Batu. Warga merki bagene ganu te. Kese dem. Artemo ifa arrak akaso mati si five su bare du koyi namni toko kara are du batuni dabu namno don gufatinas brage injuru gufati ke sa be argun toko ana bayi toko na gamati sabita Nah, bayi itu kau duga ni bayi itu kau gambar ni. Malah senan. Warga harap mana baik tanya ni. Sosial media kan ada nama buah, nama ofat Yesus, nama marata tu rezetan. Garu Rabbi ni makin aja lalu buti na oshe, ofat Yesus le na oshe. Rakoko ko unduma, kawa ko unduma na gute, nama harap na gute, fula kesan duranya tabe, na file gambar curu, gudda ada jecara. Malah fi warga kan aga jadi kan iya ni, rapi fi dia warga kan ana gesu sunsa, anak gamat cukup dah ada jajar. So rapi, faya nama gue di nani, faya tahu tu jalan apa masalah. Injer jarra, injer jarra, malah rapi kenyang nuk. Oh monu bukti. Wahai wahai. Wahai nukari, beti, ramadhan apa biasa jadi, wahai nukari.
Aje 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 rakon itu ruduai. Jecha tu macam tu ruduai gua. Barede barede. Ada nak ingin refund saya negar untuk dua ini apa deh bayar tu. Chal, Rabbi Rabbi to kiti, Rabbi to kiti barede nama kali nama sabu nama Rabbi to kiti waya di untuk mati si amil ke suami jadi Rabbi kai baru lagi si pagut. Rabbin ya ada frade si pagu. Rabbin adunya fatu si nami kesu. Rabbin waya jadi si nakabel si suntu magesan. Amin Allah Akbar. Amin. Amin. Wallahi baik. Rabbin bukan hari itu anak gambar cukup jadi jadi. Rabbin wana nan namil kesi. Rabbin wana nak negeri kari dia nak digambar cukup jadi nanti agama. Rabbin wajar dari sini babu tu. Rabbin awak kesan di sini hari kita ni. Rabbin buat kan wajah itu kan wajah lah maka wajah sedih tidak dapat ni. Yang mak awak kau pun nak buti. Yang mana kahiria kau rupat ekora. Yang ini tu kahiria kau gah. Yang mana kahiria kau makin arufa. Yang mana kahiria kau wanggari harga tajit tadi ada ni. Untuk sini begi. Kau tu isi ni energi, Rabbi ni sini bude, Rabbi ni sini fikirne, isi naga macam itu untuk mai kesan yang jolio. Rabbi ni sini pakai. Orang diserah jangan. Amin. Kita galat. Eka, beti Eka, sumane, ya wan. Ramadhan itu marati, gaya lawai tanggul dah charge rakah itu masih awa, dugaan sunaja di Karabia titi. Ya Rabbi kia, hari ke kebalada, kagaila nama ken warku matijara, mucayu kanaf gaila syarat hati milkesi, abba mana garisa, abba mana ruh jerenya she, adunya fakirat ti she wajinta, kagize boda tak kature, ishe dini ati dulom ti, yokin itu mo ati abjeje, kaiche intufani, kaiche ati gize boda ragore, ati akan aja deh je cerita tv deh kahirati ada imbani, kani atunya fakirati panah teh, yomma rakatus, yomma gamatus, yomma gaditus, yomma kovaltus, panah teh, ishe jajabesu, ishe wajintau, ya Rabbi ati mucayu kana, gaile she kenifi, abba mana garisa kenifi, ati gaile she rati she milkesi. Gaili she wa adda hata ufi. Gaili she adunya kana rati. Gaili mchayu kana wa adda jakamte. Akka she mbe kamtu. Ya Rabbi ati mbe kamti kenipi. Ali she ngole urma ke sadabate. Waggaru fuyoki waktiro mada kana rati. Gaila na abadda je chajerti. Ya Rabbi ki ya dini kufte. Kesa sente akka jalaina chababa. Barri. Jini ke sekufte laki gaili ke kanami tijete akati pana bute gargar tu ya Rabbi kia atin pana tay gaila shekana ya Rabbi atin milke sivi atin waya deunduma shekeni gaila shekana tati akashe mbukuk mati abad ya Rabbi nati shekagari inshallah gafa gaila ke sana nawam tani nupa Sewa madu garabi beti ya ni remba ke rembi ya resiti menture duranu yuba ya walina asofne. Bagalu mabushoftu tinidoftaga oromia kesa selai. China karambo siga kesa. Ati oromia kesa jenta? Alla ama samona torbe la matina sika ajere ya rajra. Galu gafi. Garabi ya galta? Haa. Inshallah, inshallah. Inshallah, tu garabbi kesu majit jada. Inshallah, Rabbi sahamil kesu. Amin. Garu jit jada. Tu garabbi wahi gaila kanarati. Wahi gaila kanarati. Akekachi sahani suni. Bishoftu jirta mo kenna. Ma kiye? Bishoftu tingala, bishoftu tingala. Biyu madalo takotiti. Amma reni. Bishoftu jirta kata. Nudibisi marini. Nudibisi jirta. Wanda kuansara kitin. Oh, thank you, Galatoma. Aji, aji, tsa lagi kau dah tahu na, si kamera kau ninger, mana kaki, di kaki. Aji, mat tsa lagi kau na, karabin duga nuga deh asih biya ombak kan tsa nagan wala. Oh. Tapi si naga tu, jadi si ati ambat aji tu kuni, biu marra, ega kau tu ati biya raba kana intemin.
biyyu marra duraa wajjin wal jaallattanii fi wajjiniin jaalala dhamdhamattanii gara biyyaatti si ergate moo interneetuma kanarra wal bartanii bareedaa koo sabboonaa koo waliin jettaniit waliin hirmuuf jirtu. طيب اوكي مارسيتي اوكي جالليكو ايكوما بي على كنوفي والبري دران ربيوما بيوما استواني بايتو كغديس باو باي منا برمساتي غالي منا اتوانين كرا على كنوفي هيغاناس دوفي نمرى والبري ياوكا هاغارا وانت maatiinis wal barsiisne maatiin irreen wal baree jira qaamumaan wal hin beenu garuu sobunumaan godhu kan irreen beeku inni irreen an beeku suuraan ala zabbiin gaayi tokkoffaa achirratti akeekkachiisa waanani sitti mul'ukuu kiyya gaayi ani kana dura karaa feesbuukii kiyyaallee maxxansee ture jechaadha. Eni dubbata jira ke miki dubbata jirta maalidha dhiirri jaalala dhugaasii qabu tokko qilleensa irras haa ta'u iddoo barbaadaa jiraatu. Dhuguma jaalala dhugaasii qabaannaan gaafa ati biyya galte sana akkaawuntii keerra birri ammamtu jira birri harka kee jiru as kenni jedhee waa qabeenyaati qabdu duraan dursee waa waanii si jedhu taanaan namichi suni akka qabeenya kee ilaalee si jaallatu malee argitanii jirtu biidduu afaan amaariffaatiin intalli asirra teessee birrii ergaa turtee erga daa'imni garaashee keessatti dhuumamtee booda ati dullattiidha jaartiidha jedhee irraati adda bahe jechaadha. So kennaa koo rabbiin gaa'ela keessanitti sinaa milkeessuuti garuu of eeggannoo ati godhachuu qabdu qilleensarra bartee namni kun fuudheera fuudhee gadhiiseera daa'ima qaba namoota beekan ani biidduu koo jala yoo seente arguu dandeessa. Namoota dhiirri illee ni sobaa dubartiin illee ni sobdi hundumtuu wal kijibaa jechaadha dhugaa dubbatuuf jechaadha namni dhugaatiin wal wajjiniin wal fuudhee qilleensarra wal wajjiniin heerumu nama muraasa jechaadha. Kanaaf iyyuu gaafaati galte tokkoffaa mucaan kun akkaataa ta'ee akkaawuntii kee irra birrii meeqatu jira birrii meeqa walitti qabatte yookiin immoo waan asirra jiru kana as kenne. Yookiinis immoo jira mitiiree haala qabeenyaa wanta qabeenyaa asitti dudubbata mana ijaarrattee qabda yookiin immoo burrii sirraa jiru kana as kenni mana ijjeerraa kana siin jedha taanaan jaalalli kun jaalala birrii akka ta'e bane. Tokkoffaa immoo otoo adii agtee boolee kana keessa ijoollee baay'een isaanii gaafa biyya galanii dafaniima qalabata harkatti hidhatu. Akka biyya galteen namichi kun nama akkamiidha? Otoo amma inni galee mucaan kun daa'ima qaba siin jedhanii maalfootaati isaallee beeku jette akkuma amma dhugaa jirtu dubbatte isaan beeku jette hanga jedha tokko jidha namaa jidha sadii haa ta'u daftee qalabata hin hidhateeni. Tokkoffaa mucayyoon kun biyya Arabaa teessee qarshii fiddee dhuftii waan jedhu namni hunduu jaalala dhugaas jaallachuu danda'a isa kana rakkuma tokkichaa beekaan cubbuu keessa hin galu. Kanaaf iyyuu daftee booletti qalabata hidhatta otoo hin taane. Dura taragaa biyya galii jira tokko jira lama taa'ii maatii kee bukkee taa'iiti namichi kun namni isaa nama akkamiidha bareedina isaa hin ilaali malkii isaa hin ilaali bareedinni faayidaa hin qabu malkiin faayidaa hin qabu inni nama jaallatu nama safuu beeku nama aadaa isaa kabaju nama eenyummaa isaa beeku nama rakkataa gargaaru taanaan rakkoo hin qabu garuu duraan dursa namichi kuni. Maalidha namoonni keenya baay'een isaanii kan fuudhanii daa'ima qaban fa'a kan sosobanii shamara biyya Arabaa jalan jalan inni jiru waan hedduutu jira jechaadha. Kanaaf iyyuu ati dura taragaggaa akka biyya galtee booletti qalabata hidhatte otoo hin taane booletti kee yaani hanga beekumsa koo waan achitti immoo maatii kee bira galii maatii kee bira taa'ii dubbicha mucaa naqee obboleetti maatii keessanitti nimiin koottu biyya siin fuudha jedhee mucayyoo dhugumana jaallata jettee otoo maatii isheetti nimiini. Mucaa biraa mucaan booletti fuudhee ishee simatee hoteela galchee qabeenya isheen qabdu halkan otoo isheen raftuu irraa sassaabee hoteelatti ishee dhiisee badee jechaadha.
kanaaf iyyuu namoonni baay'ee kan qabeenya ilaalanii nama jaallatan jiru. Kanaaf iyyuu ati dura maatii kee bira galee, maatii kee bira ji'a tokko ji'a lama taa'ee maalummaa namicha kanaa qoraddu, maalummaa isaammoo bareedina isaa qabeenya isaa qoratta otoo hin taane namni kun nama naaf ta'uudha. Nama dhugaatii kanarraati, alkoolii adda addaarraati nama ofadabuudha. Maaliif ati biyya ormaa keessa turtee gaafa biyya kee keessatti galtee aara galfattee haadha manaaf abbaa manaa jechuun duudhaa kan gargar nama baasu jechaadha. Namni kun nama siif hin taane, nama si ciqicciqu, nama rakkina si wajjin hin qooddanne, nama gaafaati gaddite si wajjin hin gaddine, gaafaati gammadde nama si wajjin hin gammanne yoo ta'e faayidaa siif hin qabu siin jedha. Akka galteen boolitti qalabata hin miidhagiin duraan akka kiyyatti ji'a tokko ji'a lama taa'ii hidhadhu siif hin jedha. Dhugaa jette dhugaa dhabeetii maseete ani itti miidhamne baay'ee tokko durumayyuu baay'ee hin qalaane ani irra jira kennayyee neetworkinge diimaa agarsiisaa jira jechuun ittiin asitti karaa akkasii kanatti immoo maatii neetworkiin keessi qabaa jira kenna maatii lamaan wal barsiisan kan dura akkuma galee maatii koneekshiniin keessi qabaa jira Koneekshiniin keessa riimitti kennaa koo koneekshinii keessa reeffadhu deebisii argadhu siin jedha. Dhugaa keessumaa warreen shamaraa isa kanarratti waan inni siin gorsi tokko dhiirri tokko gaafa biyya galtanii qarshii as kenni maatii keetti waraqaan erga jedhee yoo maatiin koo gabbarri isaanii 20,000 ta'e 100,000 ta'e an harkaa 100,000 fuudhee yoo maatii kiyya erga anatu isa fuudhee moo isa tuna fuudhee wal gargaaru waanuma jiru. Garuu namni kun waanuma narra jiru kana fuudhee hunduma isaa godhee gizee booda narraa nyaatee galagaluu danda'a. Nama keessa namaa kabeeku rabbuma. Nama jaalala dhugaa si jaallatus, nama jaalala sobaa si jaallatus rabbuma tokkichaaf beeka. Kanaaf iyyuu namni tokko akkaati biyya galteen qarshii fidi maatiin keetti waraqaa ergaa. Qarshii as kenni maatiin keetii akka aadaa fi safuu jiru nan guuta yoo jedhe anatu isa fuudhee moo natu na fuudhe. Wal gargaaruu waanuma jiru. Garuu duraan dursa inni dhugaa na jaallata taanaan waan maatiin koof jiru safuu akka aadaa keenyaatti jiru qarshii masaan guutuu qaba jira mitiire. Of eeggadda keessumaa warreen shamaraa biyya arabaa keessa teessanii biyya galtanii boolitti qalabata hidhachuuf jettanii waan arge jettanii adarraa keessa nuuf gosa addaadha.